Kinniifni yoo lole akkas, yoo tolellee akkas. Amala kinniisaa irraa ganama hojiitti baya. Amala kinniisaa irraa hojiin tuffatu. Subhanallah. Waan fuudhe kaan gagaa godhe, kaan daa'ima godhee nama soora. Allahu akbar. Hin dhageettaniimi? Dhuga. Gaafa inni itti dhiphate waan san ofii dhugee ilmooleetti jijjiira. Allahu akbar. Amala kinniisaati. Allahu akbar. Yoo loleree waliin gaafannu qabee qamaadha. Gaafin qaba. Gara funyaanii kana fa'a argannaan addaan gala. Shooqaan tolaan akkanaan jiru. Qallaba masaakiinaa fi du'afaati. Allahu akbar. Shookaan kun gaafa qinyaanni arda miizaana argatee gabaa dhaabatu kun kulliin biyya hin jirre biyya jira. Allahu akbar. Shookaan Allahu mi'aan akbar. isaa kana, faayidaan isaa kana. Waan si ajaa'ibu roobaa caamaan gaya. Dhuga. Wayita roobaa qinyaanni biraallee mara waliin gaya. Dhuga. Caamaan ka qanani'ee dafee nama dhaqabu shookaa malee hin jiru. Masha Allah. Masha Allah. Lolli isaa waraana inni xamadee dhaabatuun argite sinnaara hidhatee. Walii gallaami? Walii galla. Ibidda yoo itti qaban ammoo oota garaa jiruun ofirraa dhaamsa. Allahu akbar. Itti buruqa. Ibiddi Oota garaa hin gubu isaa keessa jedhani. jiru. Ibiddi hin gubu jedhani. Akkamitti guba? Subhanallah. Oota ofii kanaan dhaya. Ibidda. Oota garaa jiru kana oota kanan gartaniimi. Subhanallah. Bara oota isaa kana korma sangaa jala yookaan arba jala yoo kaayan akka malee itti jiisa. Sahih. Mataan lafaan dhaya. Sahih. Sahih. Akkasitti seenaan shookaadha, seenaa gaariidha. Aywa. Ijoolletu waan jedhe sheeka qoree mishiriira yoo si nyaadhu garaan na diriiraa jetteen. Allahu akbar. Allahu akbar. Shookolee hoo jedhan. Moototitu gadi bahee afaaniin qabeeti laale gaazexanyaan wayita inni gartee itti jijjiiree laale nyaate shookolee hoo nyaate waradaan maal jedhesi natti siisaa saaxaraan jedhe sheeka qoree baradaa jedhe shookolee hoo sheeka qoree baradaa nyaatee saaxaraan natti siisaa jedhe waradaanii jedhe akkasitti jira. Maammi amallata Namni ይሄ ሁሉ shookaa ንግግር ifatee አመለጠ አመለጠ። ይሄ ሁሉ ዞሮ ዞሮ እሳት እሳትም ቢነሳ ኦት ማለት አይቃጠልም። በአማርኛ ይሄ ከውስጡ የሚወጣው መግል ነው። መግል አለው እኮ ውስጥ እሱ። አጂብ አይቃጠልም አሉ። አዎ፣ ከነ የለም ያ ማሻአላህ ማሻአላህ ተባረከ ጥይቱ አላህ። እንኳን ቢገባው በዛ እኮ ነው እንትን ጥይቱ እንኳን ቢወጣው አይዘልቅም። ያቆሰለ ቦታ አዎ። ይሄ እንትኑ ነው። እንትን ሾካው ወላሂ በቃ በራራ Guyyaan har'aa guyyaa ilmaan teennaa ilmaan gaggaariin ilmaan sikkoo mandoo dhalattoonni Baalee dhiira ardiin agaafiraa oomishtee walitti qabamtee magaalaa Roobee irra kaleessa oolanii masjida Khulafaa Urraashidiin sagantaa geegessanii አላህ keessummaa ofii Sheek Abdulkariim Badraddiin ማሻአላህ bakka bu'aa tokkoffaa mana marii muslimtoota guutuu Itoophiyaadha. Biyya xiyyaaf ummata kiyya laala jedhanii hospitaala irraa bayanii dhufan. አላህ Akkamitti gartee mukaayuu qabanii ka jedhu hayyootiin kenna waliin gadi bahee አላሁ አክበር وعلى رأسهم أستاذ سفيان وأستاذ محمد أباتي. ላ ኢላሃ ኢለላህ። Guyyaa har'aa deemnee ganamaan kunoo magaalaa Dambal seennee jirra. Adanni makiinaa sochoonuun rabbiin galanni haa gahu makiinaa 20 wayii ol 30 jala dhiyaata. Sochiin guyyaa har'aa magaalaa Gaasaraatiif deema. Munaasabaa eebbaa fi hamilee itti horuu kabajamaa obboleessa keenya bareeda gaarii ilma nama guddaa Abdusalaam Haji Kamaal dhalataa aanaa Gaasaraa ganda Itayyoo Weebiiti. Allahu akbar. Gammachuu kanan jedhamne nu jira ilmooleen tun eessaa kaatee dhufte yoo jedhan gaafa bi'irii buruuysanii kottetti dibatanii fi dabtara galcii 16 warri namatti kennu akka maleetti qabatanii kun furri naqatee kun gurra tarsaasee deemurraa kaatee osoon timin osoon jigin ka gariin nama gartee abbaa biyyaati jedhanii ardhallee waraqaa galxii 16 san qabatee hin beeyne. Allahu akbar. Allahu akbar. Kitaaba sammuu aalama duniyaa kanaaf fala qabu barreessitee lafa keettee ijoolleen ummata ofiitii fi guutuu dhala ilma namaatiin amantiidhaa fi malkiidhaan bishaan gamaa gamanatti osoo addaan hin baasin nassii jira jettee tajaajila ummataatiif rabbi isaan bakka buuse. Allah. Waan nama gammachiisu kaleessa wayita. Sheekh Ahmad Buluugaa biratti Dr. Awwal Abdulkarim waliin qaraane jedhee Ustaaz Sufiyaan haasahu eessaa kaatee dhuftee eessaan Rabbi isii gahe jedhee garaa kiyya keessa wayita tilmaama. Allahu Akbar. Dr. Awwaliin doktora godhee Rabbi mana itti godheet keessaa duuba banii Adam xaari jedheen. Subhanallah. Ustaaz Sufiyaan Usmaan arraba ummata isaatii fi lafee duyda ummata kanaa qalbii ummanni kun ittiin yaadu isa godheet sadarkaa tunillee nan hafin jedhanii bararsiisaa filaayitii tayanii Rabbii kiyya galanni haa gahu gurraa fi maqaan biyyaa ittiin tole. Warra asitti leellifamee ganda itti leellifamuun barbaachisu sanitti hamileen teenna dhawamtuu miti. Yaa Rabbi. Ulfinna biyya lamaanii Rabbi walitti nu haa dhaabu. Amiin. Amiin yaa Allah. Waan asitti arganne bushraa caajilaa Rabbi nu haa godhu. Bushraa caajilaa. Amiin. Yaa أذهبتم Rabbi, amiin. طيباتكم في حياتكم الدنيا والرجل متي بشرى عاجلة ربي نوها قدو Amiin. waan gaafa na bira dhuftan soorata heddan irraa isiintu isii tana afaaniin qaba ummata Rabbi jedheen Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Subhaanaka Allahumma bihamdika wa Subhanaka Allahumma subhanaka. maalitu Wanna as amma wannatu jira jedhan. waa laalanii Lak. Wanni amma achitti dhandhaman kuni asi qophaa'edha. Waa jalaa balleessin. Ustaaz Sufyaan Anaa ta'e. Ustaaz Sufyaan gashoo waan jedhu hanganee dheengadda fi 18 kiyya waan na bira dhaabatu itatti jettu dhibba nyaattanatti fakkaate lamumaan karaa deebite Aboola. Wanna bara namni aadaa ofii kana aadaa biyyaa nyaata biyyaa waan ittiin guddatan waan hawaasni keessa jiraatu kana eessattuu akka kabajaatti ilaaluu qaba. Dhugaa. Bakka fedhe haa jiraatu. Bakka fedhe. Bakka fedhe haa jiraatu. Akka kabajaatti ilaaluu qaba. Maaliif namni as keessaa burqe? Gara biraatiin dhufne faabrikaan nu oomishne. Ilma namaatti nu argate. Ilmi namaa sun immoo kana ka adaba nutti godhee nu guddise kana. Kasi dhugaa. Wallaahi adaba nutti godhee akhlaaqa tolee gaafa balleessinu argite qunxuute. Ture. Ollatti dhaamatee firatti dhaamatee Naamusa nu barsiise. naamusa nu barsiise. Namni yoo hiriyaa abbaa ofii argu ol jedhee hin laalu. Akka amma Rabbiin rahmata godhe kanaa miti. Akkas jedhu. Namni hiriyaa abbaa ofiitti ol jedhee hin laalu. Akkas. Wallaahi nama qe'eetti beeku ol jedhee hin laalu. Mirga mil'annu bara bakka mara abbaa kenna jira. Akkana. Bakka mara. Fuula keessa namni as hin deemu. Adabaan deemna. Fuula keessa namni as hin deemu. Wallaahi. Yoo waan gaarii dalagan gosh hamilee namatti Akkana. godhe namni. Akkana. Barakati gurbaa. Barakati namaan Ee, jedha. Ofitti nama qabee nama Akkana. gammachiise. Akkana. Akkana. Waa namaa ta'e. Akkana. Akka har'a bakka inni bu'e haa dhaban jedhan kanaa. Jedhan kanaa miti. Kanaafuu hawaasni kun kabajamaadha. Jaalatamaadha. Kabajamuullee qaba. Seerri isaallee guutamuu qaba. Ajiib. Kanaaf hin kabajanna waan kennama. Akka Bakka malee. deemnetti. Akka Wallaahi malee. keessummaan fedhe yoo dhufe Akka malee. waan qabnuun keessummeeffanna malee waan isaanii duuka finneen fidnu. Namni waan hin qabne namaa Akkana. ta'uu yaalu bor nama darbuu heda. Akkana. Wanni Arsii Rabbi barakachiiseen keessatti uummata Waan baane qabnuun waan waan qabu nama waliin nyaata. Akkana kunoo. Namni akkasii keessummaan darbu Akkana. ifatu. Keessummaa teenna marqa bareedaa. Wallaahi micciirroo bareedduu buraatoo. Tola Rabbi nutti oole irraa ammoo dhiyana qabna nuti. Akkana. Dhiyana qabna Rabbi galanni haa ga'u. Wallaahi. Maasha Allah. Sheekichi soddaa kiyyaa tokko illee jira miskiin maasha Allah tabaaraka. Barbanni nuti qaba daa'ima akka እሺ እሺ wal isin barsiisaa. Baay'ee. مباشر حق ما مباشر. والله والله. لا اله الا كيف يعني؟ ايوه. عالمي افتح والله. وشوف عالمي. افتح وشوف. ابو مصعب. Anuma dhiiftanii miti. Isin moo? Rabbi na fide gurbaan na ari'e. Baga dhufte. Alhamdulillah. Caalaan seen. Sanuma jechuudha. Ma isintu bara jecha bareedaa jedhee reefi maal jettamme? Funyaan na laalini funyoo duuba na laali ni bara. Allah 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 asoyni asumatti hafe bara. Asoyni asumatti hafe wallahi. Wallahi billah. Funyaan na laalini funyoo duuba na laali jedhee. Na buuse makiina irraa Aliyyi. Nama keenya ustaaza onnaa Funyaan na laalini funyoo nama na keenya laali. fakkaatu jedhee nama keenya fakkaatu. Aliyyi namummaan nama keenya fakkaatu awwaliin. Maan Ee barakati. Tokko hinaaffaa qaba. Nu waa hinaafna dayyuusa. Lama jedhe. أزار الله لا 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 أبو مصعب ليش جينا هنا؟ ليش جينا هنا؟ ما ادري يعني. من اللي جابنا؟ ما لما سكنتان سيكوني ما اللي أسمع لني ها؟ مال. أنا بيه. Akkama hin beeku maal. Eenyu nu fide? Maal inni amma asii maal dalaga? Maal irraa beekan? Ha? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dossaa Baalee jirra. Hawaasni isin agartan kun guutuun isaanii lafa dheertuu Finfinne irraa dhufanii gaasara deemutti jirra. Dossaa Baalee shookaa ilamee akkana qabaa dhossaas. Ila akka ganna qaara. Hawwaa kamaan goonama. كل يا شيخ تين هذا. ما في برشومي سكين. برشومي يلا كل. ما في سكين. ما ينفع. ايش السكين هذا؟ اليد سكين نفسه. باه. Hordoftoota keessanii. الله اكبر الله اكبر. هذا أصلي. الله اكبر. Wanta akkana bareedu jira. الله اكبر. Gammataadhaan. Qabeen, ha? Gammataa. اي والله يكون بر اذا كركر مطورة بريدة. Warri nu laalaa jirtan mee Maraa qaban kunoo. Gatii isaa gaafannee isin hin gaafanne. Gatii isaa yoo hin gaafatin meeqa meeqa akkanatti kan Finfinneetti ni gammatan tokko isaa mataa namaa. Usaama waan jedhan yoo gatiin gaatiin isin gubbaa bahe ammoo hireen kun. Ee. Gammataa na jire wayi. Mee gammataa warri. Mee gammataa. Asitti birrii 200 jalana. Wallahi baaleen tun biyya qofaati jala. Maasha Allah. 200. Maasha Allah tabaarakallah. ما انا ورابو الرئيس ورابو. Ustaaza kota asli. علينا على قطبي قطبي قطبي. ايه والله والله وندي كيسن ما دنيا تينا قبيلنا كنا ما. هلا حبيبي. هلا هلا سفيان. هلا هلا حبيبنا حياك الله. ما شاء الله ما شاء الله. والله يلا كل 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 يا شيخ. ما شاء الله. Olaa miti kan akka ilbaadhaan kan gurguramu. Namuu amma qolatti deebi'u. إيه. عبد الرحمن. وعليكم السلام ورحمة الله. كم Kan jalan nyaatni. Jirtani nyata nyata. هلا يا شيخ يا شيخ هذا والله مباشر. مباشر. إيه. والله. والله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كم جرتني؟ نقاسم. Achi isin eegaa jira. والله. Wallahi wallahi shookaa si afaan hin tuqu. فينك Gaasarii yoora guyyaan har'aa sagantaa guddaa Dubar shaffila. sagantaa zanaadha. كفيلة أصلي جرا برا. Asli. أصلي جرا. Asli. ما يجوا أسي بافتني كده برا نياتشيسو. Akaltaan barshuum. Wayita nyaatan malee arguun barbaadnu akkana. Akkam jirtan? Nagaa fayyaa. Injinar. Akkam jirtan? Nagaa fayyaa isin. Nagaa mi? Akkam? Maashaa Allah. Maashaa Allah. Wallahi gaarii. Ijoollee kun meeqa? Eh? Achi gara si 200 miti maa? Keessan 300 ta'u. Irraa nyaadha. Asi kurfeessina yaa jira. Maal ma shaffila dhiifnee gara birii nyaanna? Shaffilumaa baraasunillee. Eh? Kam? Kota birri fidaafi. Warri asin nyaatan kota. Doktor. Kota kota warri nyaatan gabala. Warri nyaatan gabala. Gabala. ما شاء الله افضل تيم في العالم في هذه المنطقه ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. Ah, jalaa diigama. Where are you now? Why don't you eat? Come back. Come back. Nyaadhu. Isa amma saantii. Shaffilullahi dhiibnee achi deemna. Shaffilullahi dhiibnee gara biraa deemna. Shaffilullahi dhiibnee gara biraa deemna. Akkasii. Sheekh nyaattanii? Watak. هذا مباشر يا لازم لازم ما شاء الله. احنا الان فين؟ شفيلة أصلي. اصلي جرة. إيه. دنب الازي. شفيل ما كانوا. اوكي ما شاء الله بك اصلي رحنا. أصلي يعني. أكان يا رجال بكا. هذا فضل الله علينا. أكا الحمد لله. لله. بارك الله فيكم. يحييك حبيبي. يا حبيبنا. ديمتني يا دروبل. والله الحمد لله العافية. أعطوني دواء الحمد لله بقى. ሼክ የላ እንንቀሳቀስ ቡፍተኒ Kanaaf ተዝናኑ ፏበሉ ዋተከ ብይ ብየ ቀበናቲ ራሃ ገና ኛተን ኛተን እንደ ኛተኔር buuse lafe ቆይ lafa tokko ka kottu asi akkanatti miti gobas shukran ishee. يا برشومي لا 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 تكون ما لا برا والله ايه وانا كتبا والله وسي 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 شوكا ديسا ما تذكر كون انجرو اسكر غليت كبا لا لا لا. شوكا شوكا منطقه شوكا جرم. Bakka amma waan ati qabamtuun takka lammata agaafaa bakka akka kaane an argadheera. Agar babu ዋና ከተማን በር kana achitti gaafatama. An argameera. Asli jirra bar shaffilullahi shaffilullahi jirra maal jechuun kamaali ana ወይ dogongorta ani Isi asii ba shafilullahi noonne. Eh? Isi shafilullahi noonne. Shaffilli kanuma asliin kun ola kun itti jirta bar itti jirta kun mubaashara bar naa galeera naa galeera suura wa eshi kun laayivii bar laayiviidha onlaayina taarika qaba. Taariin inni qabu. Simira biyya keenya. Ruuza akka hindiitti fayyadamtutti biyya keenyatti fayyadama. Ayyee. Ruuza kana. Eshi. Ganna dheeraa beela nama dabarsaa ture. Dheebuu nama dabarsaa ture. Rakkina hedduu nama dabarsaa ture. Haqiiqatti. Wayitii midhaan hin jirre waa hedduu asirraa haga aanaa diishotitti fayyadaa turre. Ibiddi hin tuqu. Ibiddi hin tuqu rooba guddaan barbaadu waggaatti yeroo tokko barbaadu. Kana himaa jenne bar ibiddillee itti dhaabatu hin gubuu. Wanni ruuzarraa temirarraa adda isa godhu ibiddillee gubuu hin danda'u. Shaffila kanarraa baay'ee sanyiin guutuun asirraa biqila. Aanaa gaasaraa, aanaa gaarfaa. Adda isa godhu. Aliyyi immoo asin dhalachuu isaati. Wallahi isa buuree baharaan deemee Ameerikaa ka jiru jira. Ka seenaa isaa haasa'u jira. Maasha Allah. Ani ka jedhu. Ayisuuzuu guutuu fe'amee Finfinneetti gurguramaa jira bara sana. Kun immoo jaalatee gurgurama qaba. Amma kana booda doktora agaafaan qabdiin hin jiru. Dhala waan hin jedhu ati agaarfama qabaa deemi karaarra. Agaarfaa yoomiyyuu bar qiblaadha. Ashrafaa bar kunniin qibla. Gaasarrini ከጠቅላይ ሚኒስቴር Ati agaarfaan qiblaadhaa godhi ishaaramuu hin dandeettu. ደንበል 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 Maammee. ያው ጎሽ ወላሂ አሁን በቃ ሌላ ሀገር እኮ የለም ደርሰናል። አሁን ጋዘራ ይኸው ግማሹ ይኸው ነው። Ustaaz Sufiyaan. Hayyaakumullah. Shookaa fi kinniifni hojii tokko dalagan. Ishi.